Salaamu alaikum. Warahmatullahi wabarakatuh. Nagaa maami? Nagaa ka. Fayyaa. Fayya. Nagaa. Nagaa. Fayya. Fayyaadha. Haa mee maal ajamtanii dhuftan irra? Arra sheekha somattiin ajame kam? Haa mee. Somattiin ajame irra. Ajaan taakka midhiiroo mee yaa Rabbi nu gargaari. Ajaa tana maallaqa kana guyyaa 3 barbaade itti guyyaa dhabe guyyaa 3 dura. Eeguma badeewu. Haa mee. Akkasittiin kaadhamnaan si bira dhufe. Haa. Akkas. Eeguma badeewu ati duuba akka yaaddutti gaa manuma keessa shakkitamu. Dhiiroo alanna irraa bu'eettamu. Laal mana keessan bakkaan an kaayee na jalaa fuudhan. Haa. Na jalaa fuudhan ilaali mee. Haa mee gaa ni laalla. Maqaan kee eenyu siin jedhan? Maqaan kiyya Maammat Ahmadi. Maqaan Maammat Ahmadi? Haa. Ahmadi. Haa. Maammat Ahmad. Maqaan haadha teetii hoo? Haa wanni dha haadha Ahmad. Haadha Ahmadi? Hai, haadha hin jenne bar maqaan siin jee booy. Maqaa isii. Maqaa isii? Maqaan isii Aasha. Aasha. Aasha yaa Rabbi nu gargaari gaa. Yaa Allah Aasha. Haa. Eega bade guyyaa meeqa wanni kun? Guyyaa 3. Guyyaa 3. Guyyaa 3? Haa, guyyaa 3. Wanni hangam takka ni gaa maallaqni bade kun kaa? Qarshii 20,000. 20,000 hayi obbo waa wayyaa sirraa badee baga dhuftee? Wayi waan xixiqqoo taate sila akka fedhetteetumatti dhiifta. Baga dhufte. Sirraa baduun ta'u. Akkasi 20,000. Haala akkamii sirraa bade wanni kun? Akkuma mana keessa kaayatti na jalaa fuudhanii akkam namaa fuudhee isinii fuudhee jinni isin fuudhee numaa hin beeku. Bargaa dhukkuba himan malee kaa hogga manaa kamaa dheeteehu fayyaan hin jirtuumi. Yaa kaa dhukkubni hin baddu sirraa. Hin baddu. Akkasumatti waan hunda dhukkuba humteetuma kaa. Akkasitti balaa waluma faana goonee. Akkas. Ni taati. Wanni gaa laal kitaabni keenya. Waan galmeetiin dura banama beektee. Akka wanni keenyaatti waan galmee ni kafalta qarshii 50. Qarshii 100. Akkana? Rabbi sitti haa kennu gaa'e. Laala ajaa waluma faana. Haa. Amma galmee galmeessine gaa'e. Mi'aaf gaa itti banna mooyi. Laal balaa budaa si bira yaadu tan dhukke sirraatti qabna maal inni gaatti sabshennuma ni dhufa. Manatti fiigus ni dhufa. Akkas. Kitaaba itti bannaan siin jedhu. Dhaabati. Eega. Kitaaba itti bannaan siin jedhu. Balaan dhabama takka illee. Itti bannee qa. Atis takka nu duraan dhaabbattuun siin jedhu. Maqaan eenyu ittisa? Bargaa akkaataan irraanfadhee waa qabachuu tanaas Rabbi anuma biraa wanni godhe. Maammat Ahmad. Maammat Ahmad himi? Maqaan haadha Ahmad jettee kaaniin irraanfadhe malee. Aasha. Aasha? Aasha yaa Rabbi Aasha. Aasha Aasha Aasha. Akkini jiru. Maallaqni kun nama ati gartee duraan gartee xiqqoo walitti qirii qabdanii ni jiraan. Nama ati maallaqa gartee maallaqa san jimaa gurgurtee gartee ati namatti kennuu didde maallaqa. Duraan maallaqni kun namarra taa'u jira siimi. Kitaaba dubbataa bara naami. Namarra jira duraan. Nama gartee duraan maallaqa itti kenniteetti gartee jimaa gurgurteetti kennitu sani duraan ittiin kennin. Sanii ija nama sanii si jala jira. Akkasii? Odoo nama sanii fuudhan ta'in kitaabni akka jirutti ija nama sanii jala jira sanii maallaqni nuu sanuu badee jira. Beeke. Namni fuudhe immoo waa fagoo miti. Hanguma laal firaati. Asii galtu laal dubbiin hoggaan fira jeeqaatu si ni beektaami? Ni beeka. Firuma keessa jirti laal. Eessuma dubbiin keessuma jira hin dhageenye? Dhagee dhagee. Akkas. Dhagee. Akkas laal. Akkasi. Amma gaa wanni jiru Amma ati yoo gartee waan sin jiru jala deemte maallaqni kee guyyaa 2 keessa siif dhufu. Haa. Haa? Abshir. Yoo guyyaa 2 keessa dhufu baate damaam isaan goonu nuti. Haa. Nama ammichuma fuudhe sanuu Haa. laal takkaa laal jiruu fi gartee wanni wallaalchifneet Haa. du'aa fi jiruu isa wallaalchifneet du'aa fi jiruu hedduu isa jiraachifne. Haa. Haa? Haa. Guyyaa 3 irraa deemtee gandoota isaa lallabda namni maallaqa kiyya akkana fuutan jettee Haa. guyyaa 3 ni lallabdaa. Haa. Eegas booda dhukkeettee jinaan sin jiru. Haa. Haa? Akkas. Akkas kitaabaa dubbata. Kitaabaa dubbata. Amma tasbii dhiyoo kunoo jaartiidhaa tokkumaan gartee qamisa keessatti irraanfadhee waliin miici jeenitti na duraa darbite. Tasbiin faana akka himti qajeellotti. Haa. Haa? Kitaaba irra ni himti laata tasbiin. Akkas. Saniifuu Haa. ati deebiteeti guyyaa 3 booda hogga lallabde booda deebiteen na hubatte. Haa. Deebiteen na hubatte. Sheekh, assalaamu alaikum. Waalaikum salaam. Akkami? Nagaa mi'aawoo. Fayyaa. Fayyuma. Anka kadeen gaddaa sanii deebi'ee kunoo guyyaa 3 lallabii deebii jetteemi. Kadeen gaddaa sanii taate? Ee kadeen gaddaa sanii. Bu'aa namatti hojii jijjiiramte waa sanii. Yaa. Kadeen gaddaa saniin. Sanuma? Ee. Haayamee. Lalla guyyaa 3 lallabii deebii jetteemi. Lallabeetiin waliin gee deebi'ee kam. Ifii dhabdeemi. Dhabii. Dhabama balaan. Dhabama. Dhukkeetti qaama. Maalinni kee nama harka jira. Haa. Guyyaa 3 booda akka inni wayi waatee si fidu godha. Haa. Haa? Haa. Ajaan tamam. Ati hooma ujuraa qofa? Haa. Qaceelloo firraa harka jiidhu. Haa. Haa? Firraa harka jiidhu. Hogga gartee maalinni kun mul'ate qarshii 20,000 jetteemi? 5,000 garteetu maaleessi tokko irraa nuu bitteeti? Haa. Nuu qaltu. Haa. Haa? Tan wal bira qaali? Taate. Tamam. Rakkoon qabdu. Tun rakkoon qabdu? Haa. Haa. Qo'eeti. Tun rakkoon qabdu balaan dhabama hoo. Haa? Dis. Dhawa itti goonaan siin jiru. Haa? Hooma tana? Haa. Egaa? Haa. Haa. Laal. Fuuteetuma? Haa. Hanga firaatiin siin jee beektee maallaqni kun jidduma tana jirti. Ifii firrii wayii sirraa oolaa mana ni dhufanii. Ni dhufan ni dhufan. Walumarra keessaan siin jee waan tan irraa. Hooma hanga kana? Haa. Akka dhufame? Haa. Ifiifuu wayii waatee kan nabbichi. Walumarraan kan? Akkatti hin kaa'ame? Haa. Hooma ammas gawaan ujuraas kan ta'a beektee. Ujuraan malee wanni tun dawaan inni siin katabe tun hojiirra noo. Haayee. Ujuraan kana jechuun. Yookaan kaan ekispaardii taate. Akkasiis? Saniifuu. Waa dhagaa sheekh ujuraa. Ulaan jiraa milaal kaa ulaa oggoo kana ol seenan. Karaa harka bitaa. Akkana karaa harka bitaa. Warri irra. Karaa harka bitaa. Warri irra jechuudha. Achi keessa. Achiin kaa? Haaya. Achi keessa. Haa. Achi keessa. Haa. Walitti deebina achi booda kan. Haa. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam. Nagaa. Nagaa maame. Nagaa. Fayyaa aboo. Fayyaa. Jajjabuma. Nagaa. Nama haasa'an ka. Fayyaa. Mukaajita. Nagaa. Jajjab. Fayyaa. Aboo ummaan teeti abbaan kee nagaa qaba. Fayyaa qaban. Fayyaa. Deefummaa akkam? Deefummaa kun oonuma jirra kun. Alhamdulillah egaa. Nagaa egaa. Nagaa mee har'a maal ajamte takka mana kanas hin agarre? Wanni akkuma dhukkuba kana dhukkuba na deddeebisa. Haa dhukkuba si deddeebisa. Na cinqee baatii jahamoo kanaan ciise. Amma xiqqishoo yoonaan hinga hanga inni na deebi'u hin taa'u jee. Akkasitti ni fi ilaala jee dhufe. Haala akkamitti dhukkubame? Akkuma coggaarraa na godheeti. Coggaarruma kanaatu yoon akkuma dhaqee si sollaqee naan jedha. Si sollaqee. Akkasittiin dhaqee dhufe. Garaas nyaanni. Garaanis waa sin dalagu sirra. Nyaanninis narraa hin dalagu. Hoggaa waa nyaatte si belbel. Bara wanni laal. Warri haakimaatis kiniinuma si guuruu fi dawaa si kennuu malee. Akkas kiniinuma nama guuru. Kiniin kunis waa takka siin godhu. Waa takka naan godhu. Hayamee maqaa kee. Maqaan kiyya Abdi. Abdi? Haya. Abdi. Abdi. Abdi Abdullah. Abdi Abdullaati? Hayamee. Akkas. Haya. Maqaan haadha teetii hoo? Zainab. Zainabaa. Yaa badurnumaan beeka gaamma xiqqoo ni wanni Zainabaa Musee. Zainabaa Musee san ni yaadatta bar. Ni yaadadhaa bar. Ati bar nama jabaa bar kun dhaga'u. Bara ni kun bar numaan bubbule. Numa bubbulte. Ammallee rabbiin umrii isaa dheere. Amiin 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 nama akka keetii kana du'aa godhuu na garee gurba. Baratii wannidha. Khadiiri. Khadiiri. Khadiiri bar. Saha Khadiiri mi? Faana faana tolte. Faana faana faanaan tolte. Akkasii bar. Amma gaa waan galmee wanniidha. Kitaabni galmee malee wanni hin jiru. Galmee. Qarshuma 20 kafalta. Ati ilaalle wanni sumarraa inni amrii lallaaffisa. Tun rabbi haa laaffisu kanumatti. Barraan. Akkanaa bar. Akkas. Haaya amma gaa dhukkubni kun akkana jenne amma kitaaba laalitti ilaalle kitaaba jira inni. Kitaaba itti ilaalani? Kitaaba itti ilaale. Yoo kitaabni tidees tasbii takka yoo jaartiin reefu wayii miici jeeni achi darbiteeti yoo gartee harkitees. Marabba ilaali. Itti ilaali. Laal akka kitaaba laalles waan akka ujuraa takkaa jira rifatini. Ujuree moo ni godhatta walitti qabeetiin si fide baadiyyaa. Ujuree fi ujuraa walatti bar. Ujuree nyaachuun ture nurraa dhiise kalee fi ganama isumaan nyaate. Ni nyaataa? Ni akka Si fide qajalattiin si fide dooniyaa buute. Ujuraas walumaan fidde. Akkas ilaala kitaaba laalla. Yaa Rabbi nuu laaffisi gaa amri. Akkasitti haa. Maqaan kee yoon harkaa badu baate gaa. Abdii Abdullaati. Abdii Abdullaati. Haati Zeenabaa Musee. Zeenabaa Musee. Bar amma kitaabni akka jirutti laal kitaabni numa dubbata. Laal yoo amma dhufuu baatte haala daftee ofirraa dhufte laalati amma beeyte. Sila amma dhufuu baatte bara kaa torbaan tokko booda qacee isin dhaqqabuu jira kitaabni. Hayya. Amriin itti jajjabduudha wayya. Alhamdulillah jiinaan ji. Alhamdulillah qajeello jii walkanii guyyaa. Alhamdulillah. Amma akkasitti amma wanni jennu laal ati amma dura garaa kana kitaabni kitaaba jaabar gaanaa mi gwandu. Bar kitaaba. Bakka gartee namni walitti qabamu ni jiraami bakka haa gartee akka aruuzaatii fi guyyaan illee guyyaa Naaf gala bar shaatira naaf gala. Guyyaan guyyaa aladaati guyyaa akka waa gibjaan jiranii kaanii beektaami bakka qophii waan jiru. Achi dheeyxeeti. Dhaga. Odoo gartee qoonqoo san kaayirtu namni iji hamtuun ni jirti. Ni jira. Akkasuma garaa si buutee jira. Wanni garaan si balbaluuf achirra. Natti namnee bar. Sitti namnee bar. Amma akkini jiru. Yoo ganaa waan akkasiirraa taa'u bar qacee isan dhaqqabuu jaa bara waan akkasiirraa taa'e ganaa wati waan irra. Bakka namni itti ol ga'u dhaqu. Kitaaba dubbata hirmaata keessaa hin seenin siin jedha. Bakka namni itti ol ga'u. Bakka namnummaan itti ol ga'u hin dhaqini bakka namni ol ga'u odoo hin taane qoonqoo gartee hiransan hirmaata kaasaafaa hiransan dhiisii jaa ganumaa'u. Ganumaa'u dhiisii. Ni bareedaa si bar. Ni bareeda. Diimaasi. Bakka hamtuun deddeemni. Akkasii ni bareedaasi. Kitaabni yoo gartee ganaa achi deebi'ee waa hiru ta'e ganaa barra faca'ee isan dhaqqabuu jaabata. Ina nyaata. Si nyaata. Ganaa hirmaata keessaas bahi jira. Akkasii laal kitaabni waa garaa qofaa miti jaa mucaan. Laal laal ni gartaami. Mataanis ni dhukkuba jira. Aboo kun dhugee mala. Mataanis ni dhukkuba jira. Mataan hoggaa akkana dhukkubu. Wanni dha jira. Maali gaa diina qaba jaa mucaan. Diina qaba gartee waa barumsumanni itti jiru kana fa'aa laalanii nama gartee waa godhee jira jaala. Bar tokkoffaa malee hin ba'u bar. Taan angoo hin beekama akkati tokkoffaa bar. Hin beektu qaba hojii. Tanaa bar. Bagaan dhufe boo. Awoo baga dhufte hayi baga dhufte. Hayi baga dhufte. Amma akkasitti waan tokkoffaa ba'u mucaan ijji namaa laaltee. Namni gartee ati darajaa wajjin labbaatan hin jiru. Guutuun kaa badhaasaas ni fudhadheemi. Badhaasaas ni fudhattaami. Nama kilaasii wajji barataniitu waa si godheeya. Kitaabni akkas jaabu. Nama gartee lammaffaa boqoate tokkoffaa baate. Mucaan san tanaaf akkasin na jibba. Akkamiin mucaan kun tokkoffaa baajee hawaa si dadhabee gartee waa si godhee jira jaaba. Banna jibba. Saniis amma dhabama sirraa goona ati woomu ujuraa kafalte. Hayyee ni kafalte. Woomu ujuraa kafalte. Fardii. Fardi yaani ujuraa kafalteetuma akkasitti dawaa si geessan. Mee tajoggaarraa san akkam naan jettu? Tajoggaarraa san bakka gartee namni walitti qabame dheeyxeeti. Akkasitti waan inni hiree irratti gartee ijji namaa laaltee garaa guutee jira. Dawaa dawaan. Dawaa siifiin himaati amma ujuruma dura kafale. Ujuraa kafalan malee akkasitti hin taatu. Ujuraa? Ujuraa kafale. Ujuraa amma ujuraan eega kan namti. Laal siifiin eessa? Waan eessabanii jira. Ati anuma nifatiin qofa. Inni fadhoo? Bara. Amma tokko. Akkasitti haa? Waan tanaas ganama sadii qaamaan dhiqatta. Ganama sadii lafaa ol kaateeti. Akkasitti bishaan gaalonaa sadiitti neeyxee akkasitti gaalonaa sadii irraa guuttattee ganama tokko gaalonaa tokko ganama tokko ganama sadii akkasitti dhiqatteeni akkasitti eega gartee waan tana walirra riidee keessatti urreessite booda ganama sadii sii galtiif ganama sadii bishaan gaalonaa sadii nannaqattee gaalonaa tokko ganama tokko gaalonaa tokko ganama subii akkasitti dhiqattaan qalaas tokko irraa dhuyidammaas ganama ganama irraa dhuyidee qaamaan dhiqatta. Akkasitti ammas waan garaa nyaatu jira. Mucaan garaa kana keessa gartee dhukkubnee wanni ni hube. Garaa kana keessa waan nyaatu jira jaa. Natti ture. Sanis siif abshir siif barreessa. Uma abshir. Akkasitti wanni laal daatan hunda godhatteeti. Dawaan si barreesse tanaas hin dhabamtu karaa shaqaxa wanni dukkaana eeboo kana. Qafiira kaanii beeytaami. Achi dheeyxee bittee haqa. Akkasitti daatan walitti goggodhattee guyyaa 10 booda walitti deebi. Takkaan naa fidaa dubbatu. Guyyaa 10. Takkitti guyyaa naan. Takkitti tamataati. Bakka waa'ee natti hafe haajaa. Maaltu sitti hafe haajaa gusuma himatta guyyaa 10 booda. Akkasi. Laal haajaan hundinuu ittuma booda. Ati hogga fayyite. Inumaa yaa gartee dibicha gachiibsu malee gartee hin taane yaa. Dibicha hormaa guddaa. Ni cibsa. Ni fayyaa. Fayyaan isaa tamaam taati. Amma akka gartee ilaabat fayyaadhaan jiraatu. Ifi cibsee tumaan kaami dibichi ni kaami. Ni kaami dibichi. Ni kaa ni kaa. Wayi ciisee wayaa baa. Nafu nafu. Ni cibsa ni cibsa. Akkasumatti ittiin wanni taata laal kaanuus gammachiiftee tuma ifiis gammaddee. Ati bakka amma hajaan ta'e dhumte guyyaa 10 booda walitti deebine. Eenyu seenaa? Sheekh salaam alaikum. Waalaikum salaam. Nagaa. Jamuun. Fayyaadha. Nagaa waami. Fayyaa. Yaadii maali yaa dhufte ka? Dhufe dhufe. Inafu bara. Bara atiin kun ni bareeddaa. Maashaallah. Janamaan na seene itti bareedina irraa reefu. Atu maashaallah itti. Suuta bareeddaa irratti halkan keessatti. Dawaan sanga. Inni deebitaan jee bara. Inni deebitee guyyaa 10 booda deebitaan aan jette. Akkasiin jee. Dawaan san inumaatu xiqqishuu na dhukkubsitee. Guyyaa 5 ciisee guyyaa 5 booda. Xiqqishoo wayyaa eegaan du'aa dhiise. Inumaa sitti idaate yaa? Xiqqishoo natti idaate wallee egaa addoo ittuu narraa baasuun beeku. Akkasi? Si hafteen saaboo? Na haftee wayi natti hambistee burqaan irraa. Dhiisi gaa ni jijjiirree? Ni jijjiirta? Dawaa san jijjiirreeti ta biraatti wanni si goona. Akkas. Ta biraatti wanni goona lafa. Kitaabni guyyaa san hedduu haasa'eesi. Hedduu haasa'e. Har'a oomooti qorraa haasofne. Boloti qawallee. Injiiniin gaa boloti haa waan sanitti haqayne. Haqeema? Jaartiin irraa tasbii barbaaduma jirti. Tasbiin tun hin deebine gaafa gaafa. Deebine egaa gaafa saniitti walla isii haqayne bara kana abdatte. Mata jabaatte jaartiin taatees. Boo haqayimti bar tasbiin sana. Haqayimti bar. Saniif akkasi batte. Bar. Jinni fuudhe. Jinni balaan isii haa fuutu. Isiin haa fuutu. Booti itti daanee ta'a. Dhabama boo. Dibichinis achi boodee. Dibichi ni ciisa. Haa ciisu. Akkasi. Akkumaan intala ta'e takka si jala kajeelee gurbaa qiyyaafis naaf kennita. A'uuzu billahi mina shaytaan rajiim. Akkasi. Sheekha akkam isa? Lakkee bara. Anaaf hin jenne bara. Gurbaa qiyyaaf hin jee bara. Akkas ta'uu jiru. Akkasii bara laal ka. Yoo nama fayyamu. Intala intali ishee usiif hin kan. Intali ishee boo intali ishee jenne intali ishee jeen kaa dur intali ishee inneeti birinkillee bishingaa kana caccabsinee. Akkasi bara intalli isheen san waan talaami ba. Intala tatijaa si si kannaaf gurbaade. Akkasi. Ni jirti diyaaspoora. Samaami boosan ati nan dhorkattu bar. Ndorku sin dhorku. Watis waan hin anteena beeyta. Ilmi kee ilma kiyyaa bar. Akkasii bar. Amma daata na sii barreessineeti. Inumaa guyyaa 15 booda adii buujaa kitaabni irra. Aye. Akkasitti kaa guyyaa 15 san booda akkasitti deebi'aa yaa. Guyyaa 15 deebi'a. Akkas jaa. Akkasitti teetummee amriin akkuma jajjabaattiisi. Waa itti haayida'uu jaabar waan akka wanni. Ujuree bante san. Ujuraa san. Itti haayida'uu jaa. Aye. Akkasii itti daatee ka. Bar itti dawwalee bar warra hee. Itti dawwaltee. Baadiyyaarraa harree shanfaa fi hafidaan jee. Jetteeni miti. Saniis ujurumaa dhiisi kaa maallaqatti illee gurgurannu saniis ujureenis ujuruma. Yaa. Bar sheenii ujuree tana fedhan jee. Akkasii bar nyaatattis qoytu maallaqattis waan gartee wayya namaa bitti. Dibichaa inni bita guyyisa. Dibichachuma booda fiddaata dibichaa amma lafuma kaa'e. Dibicha kaane jee inni way galta. Hin qalu kaa guyyaa. Ma ciibsite. Ma ciibseetiin irra baasaa bar. Maal irra baafta? Waan irra baasan san. Beektaan. Du'aa irra ni baasa. Akkasitti irra baasan. Sheekha gaa galatoo. Galatoo miidhii simee rabbi nu haa gargaaru. Yaa wajji. Du'aa godhi gaa. Tolfa dhugaa. Haa. Amma deebi'eetiin si dhungadha takkaa. Eega eega dawaan daadaa. Hoggusan shukurii dhufeeti dhungoo bichaa moo? Yaa. Waan biraa hundaan si fide. Akkas. Amma akkas yaa? Akkas. Walitti dhaammanne. Walitti dhaammanne. Amma silaasumaa dhungadha. Haa. Dhungoon qaayos booda tolti beeyda. Akkas booda fayyaa booda tolti. Wanni hundinuu. Fayyaa booda. Akkas dhiise. Yaa Rabbi na sattari gaa yaa Rabbi anuma sattari. Maa akka kijibe namatti yoo. Kaan tokkoffaa dibicha harkisii fidiin jeeni obboleessa ootis ni kikkijibe hedduudha. Yaa Rabbi kiyya na sattari gaati Allahu akbar. Ala waa kijiba ardii kijibaan ardii balleessine yaa dhiiroo. Allahu akbar. Yaa Rabbi yaa Rabbi qophiyaan irra qab yaa Allah yaa Rabbi kanarraan bararreen irra qab yaa Allah yaa Rabbi yaa ilaahi yaa ilaaha illallah. Ala kofiyaa tan uffatanii kijibuunis wantaane kitaaba kanaas harkaan qabatanii waa kijibuunis nu wantaane. Yaa Rabbi na sattare. Namni kofiyaa fi silaa imaam bookaa kofiyaan ukkana maalayyaa imaamata hoggaan itti de. Illaa imaamata fa'aa hoggaan itti de jireenya hedduun gaariin jiraadhaa obbo ha kofiyaan ukkana. Obboleessi onduraa dhiisi lama 1 2 3 boo maasha Allah boo jaartii har'a masluufatti harka firra boo jaartii masluufa firraatti harka hin jeefirraa hin gammachiisa yookaan galgala ol nanneetu. Boo har'a ulaa firraa baneen sin jee atis ulaan tacufamte hundi ta khayrii hundi banaadha boo har'a ulaan hundi tacufamte ka banaadhaan sin jee har'a laali raanni fooni akkas yoo jaartii firraa gammachiisee dhiisi har'a kanumatti hin jijjiraadhaa hoganaadhaa hoo biiti sheekaaf na eegi jaartiin gartee masluufumaaf na eegi dhiisi hoo ofirraa wallaahi akkasitti ka akkasii dhiisi amma nagahumaa hooye jaartis gammachiise alhamdulillaahi rabbi kofiyaa tanaas nurratti haa qabu imaamataas itti haa hidhamu.